Harreedhaan wal hin mormin. Yeroo tokko harree fi qeerrensi halluu margaa irratti wal mormuu eegalan. Harreen halluun margaa cuquliisa jettee yoo mormitu, qerreensi immoo halluun margaa magariisa jedhee mormaa ture. Yeroo dheeraadhaaf wal mormanii walii galuu waan dadhabaniif mootii bineensota daggalaa kan ta'e leenca bira deeman. Akkuma leenca bira gahaniin harreen dursitee, Anaa fi qeerrensi bifa margaa irratti wal dhabnee isin bira dhufne. Ani bifti margaa cuquliisa jedhee falmaa ture. Inni immoo magariisa naan jedhaa ture. Eennutu sirriidha jettee leencicha gaafatte. Leencichis situ sirriidha, halluun margaa cuquliisa jedheen. Harreenis injifachuu isiitti hedduu gammaddee waan hanga ammaa na mormaa tureef naaf haa adabamu jettee leencicha gaafatte. Leencis eeyyen sirrii jette jedhee qeerrensi waggaa shaniif akka hin dubbanne adabbii itti murteesse. Harreenis injifannoo isii dabalataatiifis hedduu gammaddee margi cuquliisa jedhaa utaalaa gara mana isiitti deebite. Booda irratti qeerransichi wanti hunduu bitaa waan itti galeef leencichatti siqee akkana jedhee gaafate, Margi magariisa ta'uu osoo beektuu maaliif kana hunda na adabuu dandeesse? jedhee. Leencis akkana jedhee deebiseef, Adabbiin kan kee margi cuquliisa yookaan magariisa ta'uu walii wal hin qabatu. Sababni ati adabamteef inni guddaan uumaan akka keetii qaroo fi gamna ta'e kun harree waliin wal mormee yeroo isaa gubuu isaatiini. Dabalataanis immoo falmii bu'aa tokkollee siif hin qabne gaggeessuu bira dabartee gaaffiin bu'aa tokkollee hin qabne kun ana biras akka gahuuf sababa taatee jirta. Gowwummaan guddaan namoota gowwaa dhugaa lafa irra jiru hubachuu hin dandeenne waliin wal mormuudhaaf yeroo ofii gubuudha. Mormii bu'aa tokkollee siif hin qabneef yeroo kan kee qaalii balleessuu hin qabdu. Eeyyen, namoonni gariin dhugaa feete qabattee ragaa qabatamaa waliin yoo mormites dandeettii si hubachuu danda'u hin qaban. Garii isaanii immoo ijji isaanii jibbaan waan jaamtuuf dhugaa lafarra jiru arguu hin danda'an. Isaan kuuwwan immoo injifatamuu waan hin barbaanneef qofa kan isaan jechaa jiran soba ta'uu osoo beekan dhugaadha jedhanii hanga dhumaatti si mormu. Eeyyen, yeroo tokko tokko yeroo gowwummaa fi wallaalummaan afaan baasee iyyu gamnummaa fi beekumsi ni cal'isa. Yeroo akkasii san haasoftee gatii kan kee gadi buuftee nagaa kan kee dhabuu irra cal'isutu fala. Hedduu galatoomaa! Fayyaa ta'aa! Maatii TikTok kennaa ta'uu fi YouTube kenna subscribe gochuu hin irraanfatinaa.